ana malee waaqayyo namaan qabu hin jedhina si malee namoota kumaatamee qaba akka jedhe Eliyaas ana malee tokkittii koo tafe raajonni kee dhumaniiru jennaan lakkii kanatti nagarree jedhe agartanii waaqayyo iji isaa iddoo hundumaan argaa dhoksaatti namoota guddifate namoota 7,000 qaba raajummaa isaatiin kan waaqayyotti hin dubbanne Eliyaasitti isa kanaadha. Akka waaqayyo namoota 7,000 qabu waaqayyo Eliyaasitti hin dubbanne dhoksaatti Eliyaasiin dhoksee raajota Ba'aaliin dhoksee mootota dhoksee qobaatti kan guddifate waaqayyo namoota 7,000 qabaaniidha. Si duwwaa miti namoota 7,000 qabaa. Dhageessanii isayyuu kan eenyuun hin taane kan Ba'aaliif hin saganne hin qabaa. Kan naqanii waaqa durumaa isheetii fi hin jilbeenfanne hin qabaa. Si duwwaa mitidha. Ofii isaanii kana duwwaa irratti gaafa laaltan akkamma of duwwaa kana akka addaatti ilaalanii akka addaa godhanii kan laalan jiru baay'een isaanii dhugaan jiru garuu isa kana miti. Waaqayyo dhoksaatti waan si guddisaa jiruuf dhaloonni ammayyuu achi hin baane dhaloonni ammayyuu achi bahee Yesuus gooftaadha hin jenne akkoo kanatti baay'een isaanii dudduuba kanaa gana dhufu. Dhaloonni dhaloota kana iddootti deebi'an biyya kana ijaaran biyya kana tumsan biyya kana karaa hundumaatiin maltii daameeshinii hundumaa addunyaa afuraatti jijjiiruu danda'an waaqayyo kaasee dhoksaatti kan guddifate namoota baay'ee qaba waaqayyo.